Gammadi, gammadi namni Reekaataadda Roozaata Diiliifiiniyaas. Gammadi, Waaqayyo dhimma keef ka'eera, dhimma keef ka'eera, dhimma keef ka'eera. Si hojjechuuf, si sirreessuuf, wal si qixxeessuuf ka'eera Waaqayyo. Waaqayyo si Yoosef wajjin waan tureef jedhamee caafameera. Wanti inni harkaan qabe hundumti isaa wal qixxaa jedhamee caafameera. Dhimma hojii keef, dhimma hojii keef, dhimma hojii keef. Harki ulfinaa ka'eera, ka'eera humna dhiiga Yesuusiini. Milkaa'i, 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 milkaa'i humna dhiiga holichaa milkaa'i. Praalaadaa diikoo baanii sepraatii daloorraa baanii. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. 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 Galanni gooftaadhaaf. Eeliyaas obboleettii obboleessa sagalee durbaan nagaa garuu maqaan Eeliyaas jedhama. Abeet. Nagaan siif haa ta'u. Abeet, nagaan isiniif illee haa ta'u. Maqaatu Eeliyaas jedhama malee ati Eeliyaas miti. Lakki, Eeliyaasii miti, ani biyya ormaatan jira, maqaa isaatiin as seenee barachuu barbaade qooddachuu. Okay. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Baga gammadde. Waaqayyo araara siif ta'e. Ameen. Gaarummaa Waaqayyoo jireenya kee irraa. Ameen. Raatii qophaa diilaa sambaa shii dhaloo irraa dhiyaas. Ameen. Gammadaa kana jala kan jirtan Waaqayyo mana keessaniif jireenya keessaniif ka'eera. Ameen. Yeah. I pray Venice, I pray Cotter. Ameen. Obboleetti, nama Waaqayyo si gargaareedha. Nama Waaqayyo si gargaareedha. Nama gargaarsi Waaqayyo jalqabaa kaasee si wajjin ta'eedha. Si jireenya kee irratti dinqii ta'e. Ameen. Yes. Dinqii Ameen. waan namootaaf hin danda'amne, waan namoonni baay'een bira ga'uu hin dandeenye Ameen. gidduu si gala. Yes. Ameen. Nama akka dinqiitti ta'e fiidhaati. Ameen. Amma immoo jedha Waaqayyo, balbala ni banisu sirriidhaa siin jedha ishee dhaggeeffatu sirrii. Ameen. Na dhageesseetta? Abeet, irra naa deebi'ame, neetworkiidha. Qonna dhageenya. Balballi ani sii bane sun sirriidhaa siin jedha Waaqayyoon jedha. Ameen. Ameen. Tap tap godhaa, gooftaan sinaa eebbisuu, sagalee isaa rakkisaa irraa connectioniin xiqqoo. Tap tap, share, share godhaa namootaaf, daqiiqaa muraasa qabna wajjin turuudhaa fi akkuma isinitti hime tajaajila irraa turee torban darban kanaa fi dadhabbiin jira, garuu seenee xinnoo isinii kadhachuu waan barbaade kan seenee. Na dhageesseettaa obboleettii, eewudha maqaan kee? Saaradha. Okay, Saara. Waaqayyo sii laateera ishee. Ameen. Eeggadhu ati. Ameen. Na dhageesseetta miti? Eeyyee. Eeggachuun immoo kan kee. Yes. Tiksuun kan keedha. Eeggachuun kan keedha. Ameen. Galanni Waaqayyo Ameen. guddaadha Waaqayyo. Ameen. Gooftaa si haa galatu waa'ee obboleettii kiyyaa. Jiraataa ulfaadhu. Ameen. Asallaadhaa maal qabdaati? Eh? Asallaadhaa maal qabda? Asallaadha, obboleettii nan qaba. Duuti darbeera jedhamee. Duuti darbeera. Yes. Irreen Waaqayyoo humnaan aangoo du'aa yoo rukutu argeera. Ameen. Muhammad dukkanni garmalee obboleettii kanarraa yoo diigamu nan arga. Ameen. Yesus. Dukkanaaf aangoo dukkanaa jalaa birmaduu abaatu nan kadhadha Yesuus. Ameen. Yesus. Karaa Kiristoos Yesuusiin giddu galumsi haa ta'uuf. Ameen. Araarri haa ta'uuf. Ameen. Gaarummaan kee mana kana mana obboleettii kanarratti haa baay'atu. Ameen. Nagaan ta'eera. Milikitaan argita garuu Waaqayyo gidduu galeera ishii. Ameen. Ameen. Balaa akka tasaa oolti. Balaa akka tasaa oolti. In argita milikiticha Waaqayyo gidduu galeera. Ameen. Ameen. Jabaadhu kadhadhu gooftaa cimii dhaabadhu. Gooftaan si duukaa jira eebbifama obboleettii. Ameen. Isinillee eebbifama bara jireenya keessan guutummaatti Waaqayyo sinaa eebbisuu lafa deemtan hundumatti lafa kalee milkooftanii tajaajila kalee milkooftanii hin beeknetti milkaa'u siniif haa ta'u. Wanti isin dubbattan maqaa Iyyasuusiin firee haa godhatu. Lafti isin geechan wanti isin dubbattan maqaa Iyyasuus Kiristoos wanti addaa jireenya keessan irratti haa ta'u. Isa bara darbee miti, isa bara darbee miti, barri kun maqaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin haala kamiinuu tajaajiltanii kan hin beekne, haala kamiinuu milkooftanii. Ameen. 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 Obboleettii keenya neetwoorkii baasee fakkaatu otoo na eebbistu. Wayini otoo eebban xumuriin baate dhugaa Waaqayyo. Eebba osoo hin xumuriin baate. Dinqii guddaa si haa eebbisu Waaqayyo obboleettii koo eebbifami. Neetwoorkii nu rakkisaa tap tap godhaa konneekshinii isaatti no. Eebbifamaa guddaa eebbifamaa jireenyi keessan haa eebbifamu. Eebbifamaa milkaa harki Waaqayyo abbaa keessan si wajjin haa ta'u. Xiyyoonni diinaa waaqa keessaniif qindaa'an kan cabanaa ta'an. Kan cabanaa ta'an, kan cabanaa ta'an, kan cabanaa ta'an. Reelaa dhibbaa koomaarraa dhiyaas. የተሰበሩ ይሁኑ። ቀንበር የተሰበረ ይሁን። የጨለማ አቅም የተሰበረ ይሁን። የጨለማ ጉልበት የተሰበረ ይሁን። ልጆች ነፃ ይውጡ፣ መፈታት ይሁንላቸው። ፕሮካታር ደቪላ ራባሻንዳሊ ኮፕሬዘንት ያስ ማን ኤውዳ ነሚ እጅ keessa dhukkubu nama ija keessa dhukkubu nan arga. Ayin የሚታመም ሰው አያለሁ። Nama ijji isaa isa nyaatee isa gubu. Komentii jalatti lakkoofsa tokko naa barreessii kadhachuun barbaada. Ayin የሚታመም ሰው ija kee si nyaata ija keetu si nyaata ifa garaagaraa ilaaluu hin dandeessu bal'inaan. Ija kee si nyaata ija kee keessaatti si waraana si kadhachuun barbaada. Komentii jalatti lakkoofsa tokko naa barreessaa namni akkas. Argaan jiru nama ija isaa dhukkubsatu አይኑን የሚታመም ሰው አያለሁ። እሺ እሺ nama lama argaan jira. Nama lama argaan jira. Isinii kadhachuun barbaada gooftaan galgala kana isinii koo barbaada. Abdiin koo Yesuus isa jedhuu fi Roobiinaa kan jedhu argaan jira. Obboleessa koo Roobinaa konneekshinii si rakkisu yoo baate mutii irraa kaafadhu. Nagaan sii baata. Nagaan isiniif haa baay'atu nama Waaqayyo. Nagaadha akkam. Jirra galata Waaqayyo hunduu nagaa. Ija keessa dhukkubaa. Ee ija koo gara harka mirgaa kana bishinatti jedhame. Ija kee irra harka kee kaa'uu hin dandeessa yoo ta'e siin kadhachuun barbaada. Kaawwadhe haaleluyyaa Yesuus. Maqaa Kiristoos Yesuusiin sa'aatii kana kaasee fayyina ariifachiisaa obboleessa kiyya irratti waameera. Wanta obboleessa koo kana qabee Ameen. jireenya kan barbaadu ija isaa irratti hojjechuu kan barbaadu sa'aatii kana kaasee humna fayyisuu Kiristoos Yesuusiin iddoo isaa agadhiisu iddoo isaa agadhiisu Ameen. irraa kaasee fayyina Ameen. obboleessa kiyya irratti waameera. Inni achitti ija isaa Ameen. qabateera. Dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ijji isaa irraa kaasee yaa Waaqayyo. Ulfina maqaa keef ilaaluu ajalqabu humnaan wanti ija isaatti ergame kunis danda'e xiyya acaburraa maqaa Yesuusiin acaburraa maqaa Yesuusiin acaburraa wanti obboleessa kana lolu wanti obboleessa kana lolu wanti obboleessa kana lolu har'aa kaasee humna dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin birmaduu haa ba'u birmaduu haa ba'u birmaduu haa ba'u birmaduu haa ba'u. Ameen. Haleluuyaa. Ameen Yesuus. Humna dhiiga hoolichaa humna dhiiga hoolichaa haa ba'u birmaduu. Hiikeera maqaa kee hiikeera. Ati fayyisaa Yesuus birmaduu baasaa Yesuus. Obboleessi koo dhukkuba kana rakkatiin ittiin dhiphatiin afayyu afayyu afayyu. Ameen. Afayyu obboleessa koo maqaan kee dhayii koo obboleessa koo birmaduu abaasu obboleessa koo kana humna dhiiga Yesuusiin. Ameen. Madaa'uu isaan fayyinni nuuf argameera. Ameen. Haleluuyaa. Isa rakkachaa jirtu keessaatii dhukkubicha keessaa humna maqaa fayyinaatiin bahi. Ameen. Nagaan kee adeemu ilaaluu jalqabi. Waanjoo acabu. Birmaduu ba'umsi hiikamuu ta'u. Fayyinsi ta'e dhiiga Yesuus Kiristoos. Ameen. Haleluuyaa. Naaf ta'eera. Yesuus Kiristoos gooftaan. Ameen. Mee gargaaramee. Haleluuyaa. Gargaarameera. Gargaarameera. Haleluuyaa. Dabali jedhamas. Gargaarameera. Isa jettu kana seexanni hin jaallatu. Gargaarameera. Haleluuyaa. Gargaarameera. Gargaaramteetta. Ameen. Haleluuyaa. Waaqayyo si gargaare. Ameen. Ameen. Yesuus guddaa. Ameen. Haleluuyaa. Maaliif isin jedha beektaa? Harka Waaqayyoo si gargaara ishee. Ameen. Ameen. Cabeera. Ameen. Jabaa. Ishi. Ameen. Baay'ee jabaadhu. Baay'ee jabaadhu. Harka Waaqayyoo si gargaara. Ameen. Wal sii qixxaa'a. Ameen. Wal sii qixxaa'a. Wal sii qixxaa'a. Si qixxeessi. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Yesuus. Raaqataa lafaan eesseen daraba. Yesuusee. Haleluuyaa. Isatti gargaareera. Ameen. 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 Akka namootaaf iddoo ammarra jirtu kanan geessu ture. Akka namootaaf Waaqayyo garuu gaarii. Ameen. Afaan qabachiisetu bira si dabarseera. Ameen. Yes. Dhugaa. Baay'ee jabaa gooftaan si dubbaa jira. Nagaan sii ta'eera. Milkaa'inni sii ta'eera. Ameen. Wal sii Ameen. jabaa sirriitti. Ameen. Esh. Gargaarsa jabaa si haa eebbisu Yesuus. Ameen. Hallelujah. Thank you. Yes. Eebbifamaa nama Waaqayyoo. Waaqayyo isin haa eebbisu. Barri keessan haa eebbifamu. Tajaajilli keessan haa eebbifamu. Haleluuyaa. Ameen. Eebbifamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Haa eebbifamu guddaa gooftaa. Ameen. ተባረኩ፣ ዘመናችሁ ይባረክ፣ ለምልሞ ከፍታው የእናንተ ይሁን። እግዚአብሔር ያለ እግዚአብሔር የተናገረ በሕይወታችሁ ላይ ይፈጸም። ፊተኛ እንጂ ኋለኛ አትሁኑ፣ ቅደሙ እንጂ አትቅደሙ። እግዚአብሔር አምላክ ክንዱን ይዘርጋላችሁ፣ ፊቱን ያብራላችሁ፣ መልካምነቱ በሕይወታችሁ ላይ በኃይልና በስልጣን ይገለጥ። እነሆ በታምራት እግዚአብሔር ከፊታችሁ ይውጣ። Isin eebbiseera, isin haa eebbisu gooftaan. Isin irratti dubbadheera mana keessan haa dhaalu. Wal isinii baqixxaa maqaa gooftaa kiyya Yesuus Kiristoosiin. Dubbattanii hin dhabinaa, deemtanii lafarra dhaabbattan Waaqayyo dabarsa isiniif haa kennu. Irra keessan haa bu'u Waaqayyo. Isa yaaddan wal isiniif haa qixxeessu Waaqayyo. Harka isin haa qabu Waaqayyo. Mo'icha isiniif haa kennu Waaqayyo. Inni isin sodaattan isin hin dhaalin. Inni isin birrattan isin hin booji'in. Waaqayyo dursa isaa isiniif haa kennu. Isin wajjin ta'uusaa Waaqayyo haa mul'isu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin isin eebbiseera. Maqaa Kiristoos Yesuusiin isin eebbiseera. Oo kunoo si wajjin ta'uu koo nan mul'isa jedhamee caafameera. Si wajjin ta'uusaa mul'isu Waaqayyo. Si gargaaruusaa mul'isu Waaqayyo. Si jajjabeessuusaa mul'isu Waaqayyo. Humna kee ta'uusaa mul'isu Waaqayyo. Namni si ilaale Waaqayyotu wajjin jira jedha. Hojii Waaqayyoo mana kee irratti arga. Hojii Waaqayyoo jireenya kee irratti arga. Waaqayyo mo'ichaan si wajjin haa ta'u. Waaqayyo ulfinaan si wajjin haa ta'u. Qabeenya geggeessu Waaqayyo. Maqaa Kiristoos Yesuus Gooftaati. Maqaa Kiristoos Yesuus Gooftaati. Kan si ilaale hundumti isaa isa Waaqayyoon gargaaramu siin jedha. Humna dhiiga hoolichaan si eebbiseera. Humna dhiiga hoolichaan si eebbiseera. Humna dhiiga hoolichaan si eebbiseera. Ali Biraadaan Ali Deebaanii ilaaliya. Naaf ta'eera komentii barreeffadha naaf ta'eera naaf ta'eera. Siifa ta'u siifa ta'u maqaa siifa ta'u siifa ta'u siifa milkaa'u. Mahadiil Beeraa Zoonte Deekaa Baaroodiyaa. Siifa milkaa'u siif ta'eera Daani'el siif ta'eera maqaa gooftaa Yesuus. Siif ta'eera siif ta'eera siif ta'eera iyyee humna dhiiga hoolichaa innati yaaddisu innati yaaddisu inna geeggeessu Biraakaataan Diiliivaanoo Saaqii Ammaarraa Baasaan Darabaa. Gargaarsi Waaqayyo Abbaa sii wajjin jira. Siif ta'eera. Siif ta'eera. Siif ta'eera. Akka siif ta'uuf hin hawwitu. Akka siif ta'uuf hin yaaddu. Yaadi qajeelaan sun siif ta'eera maqaa gooftaa Yesuus. Yaadi Waaqayyoo inni sirriin sun siif ta'eera maqaa gooftaa Yesuus. Biraakaataan Dibeekoma Sandarabaa Diilaa Biraazaati Daaliivaaniyaa Loodaas. Ulfaadhu Yesuus. Ijoollee kee gati gargaarteef. Ijoollee kee gati gargaarteef. Harki kee ijoollee kee duukaa waan jiruuf. Ijoollee kee duukaa waan jiruuf. Ijoollee kee duukaa waan jiruuf. Tiki kee isaa wajjin waan ta'eef. Laaf kan jedhu kanaaf kadhadhu si kadhachuun barbaada. Gubbaarra kan jirtu laaf kan jedhu. I pray enter Daniel. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Nagaan nagaan siif haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Ameen. Gargaarameera. Gargaarameera. Hin sodaatin jedhe. Gargaarameera. Haleluuyaa. Ameen. Gargaaramteetta. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuusiin gargaaramteetta. Ameen. Hin sodaatin gargaarsi Waaqayyoo jireenya kee irratti dhufeera. Ameen. Gargaaramteetta humna dhiiga hoolichaati. Ameen. Tika Waaqayyoo jireenya kee irratti. Waaqayyo si wajjin ta'a. Ameen. Waaqayyo si wajjin ta'a. Ameen. Yeroo dhiyootti immoo waan wal si qixxaa'uuf jira ishee. Ameen. Waa'ee keef waan wal qixxaa'ee harka kee galu jira. Sodaatiin. Ameen. Ameen. Eshi. Obboleettii kanaaf wal qixxaa'u Yesuus. Inni ishee yaadaa jirtu kun ariifatee haa ta'uufi. Ameen. Bokkaanis hin jiru, qilleensis hin jiru, dachaan kun garuu bishaaniin guute jedhamee caafameera. Ameen. Obboleettiin kun yaaddeetti humna dhiiga Yesuusii wal qixxaa'uuf. Ameen. San jirra jiraachisuun ni beektu gaarummaa keetiif dhiqqifama namaa inni taate Waaqayyoo si kadhadhaa obboleettii kanaaf wal qixxaa'u. Ameen. Wal qixxaa'u siin kadhadhaa wal qixxaa'uuf. Ameen. Wal sii qixxaa'a yeroo dhiyootti waa sii ta'a ishii. Ameen. Eshi. Harka kee gala homtuu hin jiru garuu amma yaadi jira. Sochiin jira. Wal sii qixxaayetu. Harka kee jalaa. Ameen. Gooftaa galateeffachuu irra dhaabattee ishii hin ta'ee reette. Hin ta'ee hin godha. Waaqayyo lakkaan danda'a. Wantoon jiru ture yaadaan ture garuu isaaf hin danda'ama jettee galateeffataa sii ta'eera. Sii ta'eera humna dhiiga hoolichaati. Gooftaa ulfaadhu maqaan kee ulfaatu waa'ee obboleettii kanaa gargaarsa kee jala tikka kee jala gatii jiraatteef ulfaadhu ulfaadhu maqaan kee ulfaatu. Ameen. Ameen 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 maqaa Yesuusiin. Sanyii koo kooseeni maaloo kooseeni maaloo. Inuu diddee warra aluma teessee nu jajjabeessaa jira. Haleluuyaa haleluuyaa haleluuyaa. Inkoo eebbifame Waaqayyo si haa eebbisu. Obboleettii keenya eebbifami guddaa. Praalaa diidii baakota daaliyaas piraadiyaa laabraazeentelee piraadiyaa ayikaabiilaas. Liishaan jedha maqaa keetu Liishaan. Nagaan siniif haa ta'u nama Waaqayyo. Kam naguma. Nagaa galata Rabbii. Maqaan kun keetuma? Eeyyee. Itti yaaddeetuma qaama wayii fakkaachuu waan baafattee fakkaata. Lakki kanuma nan of beeke anu. Tarii sababa ba'eef qabata. Sin Yaa kadhata Yesuus. obboleettii kana Ameen. duukaa haa ta'u. Harreen Ameen. obboleettii kana. Yesuus. Yesuus. Haleluuyaa. Dadhabbiin koo duukaa ta'a. Ameen. Kan nageenye miti. Hin dhaga'amne. Taaptaap godhaa akkana dhageessuuf obboloota taaptaap godhaa gooftaan sin haa eebbisu. Taaptaap በማድረግ እርዱና እየሰሙ አይደለም dhagaan jiran sagalicha dhagaan jiran dadhabbiin koo ija naa godhata jedhe. Obboleetti Abeet. Amma hin dhaga'amne. dadhabbiin koo ija naa godhata jedhe. Dadhabbiin koo ija naa godhate. Ameen. Gammadi Waaqayyo dadhabbii kee Ameen. ija sii naqachiisa. Ameen. Hallelujah. መንፈስ ቅዱስ. Thank you, Jesus. Ameen. Yesus. Akkasi. Ija sii naqataa jedha Hallelujah. Waaqayyoota. Ameen. Ameen. Gammadi Ameen. gammadi yeroon kun yeroo ija naqachuuti yeroo ija naqachuuti ishee firii naqata ija naqachuu. Hallelujah. Ameen. Ameen. Ija Ameen. naqata ija naqata ija naqata qulqulluu Ameen. Ameen. Barqobbaa Yesus. Deeni Claudius Ameen. Jesus. Ali Braga Hallelujah. Ameen. መንፈስ Aime ቅዱስ። Rosanta Rivana Claudius አሜን። መንፈስ ቅዱስ ኢየሱስ Icobra Brata Librano Santa Presenta ኢየሱስ Dali Propria Ija sii naqata ኢየሱስ አሜን አሜን ija sii naqata አሜን አሜን baradhu ኢየሱስ Israa'el fuudhee indara Yaaqoob ija inni naqata ija inni naqatus biyya lafaa guutuu caafame. አሜን ሃሌሉያ Israa'el ኢየሱስ fuudhee indara Yaaqoob ija hin godhata, ijji inni godhatus biyya lafaa guutuu. Ameen. Ameen. Yaaqoob iddayyaa Israa'el ulee hin daraara, ijji inni godhatus biyya lafaa guutaa jedha sagaleen gooftichaa. Ameen. Ameen. Yesus. Yerichi kun yeroo Ameen. jala gooftaan si duukaa jira, jabeessi qabadhu. Ameen. Ameen. Hallelujaa. Ameen. Gooftaan bu'ii cimsiiti jabeessi. Ameen. Lolli diinaa cufameera. Yesus. Ameen. Cufameera maqaa Yesuusin. Lolli Ameen. diinaa gooftaa Yesuus nama Naazreetiin cufameera. Ameen. Cufameera maqaa Lafa hin sodaatiin. Yesuusin. Ameen. Ati Jesus. gubbaa inni jala. Hallelujah. Ameen. Ameen. Anuma xiqqishuu xiqqishuu wayii sirratti kaa'uun sodaatiin. Mo'icha sii kenneera Waaqayyo. Ija jabeessi godhe. Ameen. Ani mo'attuudha. Ameen. Yesus gooftaadha. Hallelujah. Ija jabina sii kenneera Waaqayyo. Ameen. Fuula isaaniitti simboo sii laateera Waaqayyo. Ameen. Akkuma jette sii ta'eera. Maqaa gooftaa Yesuusiin ati mo'attu. Ameen. Ameen. Thank you, Jesus. Ameen. Obboleessi kana gargaari wajjin ta'i. Ayyaanni kee duukaa haa ta'u. Ameen. Akka qabi Ameen. gaggeessi diinaa. Ameen. Ololli diinaa kan cufame haa ta'u. Ameen. Tooti ishee gargaartu argitu, tooti ishee eegdu argitu, tooti ishee jajjabeessitu argitu. Ameen. Ameen. Gargaara ishee ta'ii humna dhiiga hoolichaan Ameen. gargaari. Gargaari, gargaari, gargaari. Ameen. Ameen.